Suuraa irratti kan argitan kun maqaan isii Hanaan jedhamti. Taatee guyyaa kaleessaa isii mudate seenaa nama gaddisiisu ture. Guyyaa akkuma beekamu isiinis nama waan taateef nama tokko jaallattee jaalalaan wajjiniin jiraataa turte. Dubbii keenya irratti intaloon kun dhalattuu godina Jimmaati. Hanaan jedhamti. Akkuma nama tokko isiinis nama jaallattu tokko wajjiniin bultiidhaaf wal fuuchuudhaaf beellama seenanii jiru. Sababni isaan beellama seenaniif ammoo bultii ijaarrachuudhaaf taateen isaan dirqisiise tokko gidduutti ni uumama. Taateen kunis osoo jaalallee ishee wajjiniin bakkeetti wajjin jiraatanii, jechuunis osoo gaa'ela hin godhatin jechuu kooti, bakkeetti jaalalaan osoo wajjin jiraatanii ulfa ji'a 4 garaa ishee keessatti hafaa akka taate social media irratti dubbatamu. Egaan kanaaf jennaan isiinis waan ulfoofteef abbaa manaa ishee wajjiniin yookaan jaalallee ishee wajjiniin bultii ijaarrachuudhaaf processii jalqabu. Egaan processii erga jalqabanii godina Jimmaadhaa yookaan magaalaa Jimmaatiin gara magaala Finfinnee dhufanii waan ulaagaalee cidha isaaniif barbaachisu hundasaa osoo guuttatanii, meeshaalee adda addaa osoo guuttatanii, akka tasaa ta'ee namni isiin jaallatti kun kanaan dura yeroo wajjiniin jiraatanu akka haadha manaadhaa fi ilmaan qabu tokkollee itti hin himne ture. Kanaaf jennaan erga cidha siitiif beelloo akkasumas kophee, uffata, faaya adda addaa bitattee booda, sana booda wal dhabdiin gidduu jaraatti ni uumama akka poolisiin magaala Finfinnee dubbatetti. Garuu taateen kun akkas hin turre. Namni isiin jaallatte kun kanaan dura akka haadha manaa qabuu fi akka ilmoo qabu isiitti hin himne ture. Sana booda gara Finfinnee dhufanii mana siree qabatanii achumatti osoo waan barbaachisu hunda guguuttataa jiranii gidduutti akka inni haadha manaa qabuu fi akkasumas akka inni ilmoo qabu bira geessi. Yeroo kana keessatti wal dhabdiin uumamnaan inni mana ciisichaa yookaan mana siree fooqii darbii saddeettaffaa irratti qabatanii jiran sana bakka sana gadhiisee ni ba'a. Gaafa gadhiisee ba'uu namoota hoteela sana keessa hojjetaniin isii wajjiniin xiqqoo si walitti buunee jirra waan ta'eef, aarii qabdi waan ta'eef, naa laalaa, bakka kana deemeen dhufa jedhee bakka sana gadhiisee ni ba'a yookaan hoteela sana keessa gadhiisee ba'a. Kanan isinitti himaa jiru akka poolisiin magaala Finfinnee dubbateetti. Namoonni tokko tokko yaada dhuunfaa isaaniitii fi ragaawwan adda addaa mucaa kana yookaan Hanaanii wal qabatu hedduu isaanii babbaasaati jiru. Garri hedduun isaa bakki itti wal fakkaatu jira, garri kaan ammoo bakki inni itti wal dhabu jira. Egaa poolisiin Finfinnee akka jedhetti sana booda inni hoteela sana erga gadhiisee deemeen booda akka fooqii saddeettaffaarraa of gadhiistee yookaan of darbitee lubbuun isii darbee kan dubbate. Waan kana sababa isaa kan ammoo qorataa jirra jedhe poolisiin magaala Finfinnee. Garuu namoonni keessa beekanii fi seenaa kana beekanii Hanaan akkuma beekamu jaalallee isii wajjiniin bakkee turte yookaan jaalalaan wajjiniin bakkee turanii osoo jaalala keessa jiranuu akka ulfi ji'a 4 garaa isii keessatti hafe jaalallee isiitiif himti. Jaalalleen isii kunis isii baay'ee ni jaallata. Bakkeettis wajjiniin turanii jaalala waan barbaaddu hunda isaa guutaa fi isiinis jaalala ni kennitii fi innis jaalala akkasumas jaalala malee baay'ee ni kunuunsa ture. Isiinis baay'ee amanti ture. Akka haadha manaa qabuu fi akka ilmoo qabu gonkumaa itti hin himne, isiinis hin gaafanne, isiin akka dabalataan ammoo waan tokkollee hin dhageenye jechuudha Hanaan kun. Sana booda processii yookaan cidha isaaniitiif ulaagaa barbaachisu hunda isaa guutuudhaaf gara Finfinnee deemanii osoo waan barbaachisu hunda guuttataa jiranu akka haadha manaa qabuuf akka ilmoo qabu dhageesse. Gaafa dhageessu walitti bu'iinsi uumame fooqii yookaan gamoo saddeettaffaarraa of darbiti. Gamoo kan argaa jirtan kanadha. Saddeettaffaarra of darbitee lubbuun isii darbeeti jira. Namoonni tokko tokko ammoo akkas iftoominaan waan dubbatan qabu social media isaanii irratti. Seenaan mucayyoo kanaa akkas ture jedha. Namicha qabeenya qabu tokko faana hariiroo jaalalaa eegalte. Wal jaallatan, suuqii banee fi hojiis jalqabde. Guyyaa cidhaas murteessanii guyyaa sanaaf qophii hunda xumuruu eegalan. Wanti hunduu akka isheen yaadde hin turre. Qabeenya isheen ilaaltee dhaqxe sun abbaa qaba, namichis haadha warraa akka qabuu fi akkasumas abbaa ijoollee lamaa ta'uu isaa gaafa dhageessu, bakka boqonnaaf siree qabatanii jiran gamoo darbii saddeettaffaa irra gad of darbite, lubbuun ishee darbe. Egaa gara yaada kootiittan dhufa jedhe namni barruu kana fuula FB isaa irratti gabaase. Kan jaallatan furrii wajjin jedha Oromoon. Namni hunduu gaafa gara jaalalaatti dhufu hariiroo jaalalaa gadi fagoo utuu hin jalqabin seenaa dabarseef haala keessa jiru iftoominaan walitti himuun barbaachisaadha. Yaadi jiru iftoominaan erga walitti haasa'amee booda abbaan itti waliif gale itti fufuu, yaadi hin liqimfamneef yoo jiraate addaan kutuun ni danda'ama. Gorsa dhuma: waan jalqaba amantee itti seente yookaan utuu hin beekin eegalte keessatti yoo rakkoon argame karaa ittiin furtu barbaadi maleessa lubbuu keetti hin murteessin. Lubbuu kan kaa'e Waaqayyoodha yookaan Rabbi, kan fuudhus isa. Jireenya lafa irratti jettee of ajjeeste du'a lama hin du'in jedha namni barruu kana barreesse. Adaraa, ijoolleen dhiiraa bakkuma jirtanitti amanamaa jiraadhaa maleessa dacheen kun shamarran babbareedduu hedduu qabdi, garuu hundi ishee kan keenya ta'uu hin dandeessu. Shamarran 100 jaallachuu dhiisaati ishema tokko jaallattan sana karaa 100 jaalladha. Xumura irratti jaalalaaf ulaagaan inni dhumaa namummaa keessatti onnee dhugaadhaan wal dubbisuu qofa maleessa qarshii bifa beekamtiin guyyaa tokko akka kana nama gooti. Rabbi lubbuu isii haa baraaru jedha namni kun fuula FB irratti kan inni barreesse. Akkuma inni jedhetti lubbuu Rabbitu ka'a. Rabbi itti fuudha. Jaalalli bakkeetti jalqabamu osoo jaalala kana keessa gadi fageenyaan hin seenin dura wal qorachuun baay'ee barbaachisaadha. Wal qorannaa kana duuba nama kanaa, duuba ishee, duuba isaa maaltu jira jedhanii of yookaan wal qorachuun baay'ee barbaachisaadha. Sana booda gaafa jaalala gadi fageenyaan keessa seente keessaa ba'uun baay'ee rakkisa waan ta'eef aarsaa lubbuu akkanaa nama kaffalchiisuu danda'a. Tariitii intaloon kun qabeenya isaatiif jettee dhaqxe, sana booda jaalala keessa galuu ni dandeessi ta'a. Tariitii ammoo qabeenyaaf osoo hin taane jaalaluma dhugaa jaallattee isa wajjiniin jiraatti ta'a. Tariitii namni kunis isii jaallatee wajjin jiraataa ture ta'a. Sababni isaa ammoo akkamitti jaallate warra jettaniif, namni kun osoo hin jaallannee processii fuudhaaf heerumaa waan barbaachisu hundasaa hin guutuuf ture. Erga guutee fi beellamni guyyaan wal fuudhan qabameen booda, sana booda guyyaa akka haadha manaa qabuu fi akka bultii qabu hundasaa erga barteeti kan isiin of ajjeefte. Egaan dhiirrinis shamarranis gaafa jaalala keessa seentanu gadi fageenyaan wal qorachuun baay'ee barbaachisaadha. Jaalalli gara bultiitti nama geessa, gara mana horachuutti nama geessa. Akkanumas ammoo taateen akka ulfaa'u kun gaafa nama mudate keessaa ba'uun baay'ee nama rakkisa. Keessatti dhiironni namoota tokko gaafa jaallattan tariitii nama biraa jaallachuu yoo dandeessan ta'e ifaan ifatti jaalalleen qabaa yookaan haadha manaan qaba jedhaati shamarranitti hima. Yeroo baay'ee onneen shamarranii baay'ee laafaa waan ta'eef rakkatuusi yookaan daddafee miidhamuu ni danda'a. Shamarran gaafa murtii akkanaaf itti murteessanu jaalala namaaf qabanu yookaan jaalala dhiiraaf qabanuudhaan malee lubbuu isaanii hin jaallatan jechuu miti. Kanaafuu dhiironni hedduun keessan namoota yookaan shamarran akka kanatti miidhamturraa. Akka of baraartanu, miidhuurraa akka of baraartanu gamanumaan dhaamsa isiniif dhaafna. Kana malees ammoo seenaan Hanaan kun shamarran hedduu barumsa laatuufii danda'a. Nama tokko gaafa jaallattu duuba isaa qorachuun baay'ee barbaachisaadha. Sababni isaa duuba nama kanaa yoo hin beekne ta'e dhumarratti aarsaa akka kanaa nama kaffalchiisuu danda'a waan ta'eef, kanaaf warri shamarranii hin jarjarinaa, nama jaallattan tokko duuba isaa qoradhaa. Gaafa qorattaniittu ta'e yoo kan jaallattan ta'e cittoo yoo jaallatan cittoo wajjiniin akkuma jedhu Oromoon, kan jaallattan yoo ta'e waan inni qabu hunda wajjin jaalladha. Kanaaf jennaan duuba nama tokko qorachuun baay'ee barbaachisaadha. Yoo namni tokko deemee namni tokko ni dhufa waan ta'eef aarsaa lubbuu kaffaluun hin barbaachisu. Seenaa Hanaan kanarraa waan guddaa barattu jennee abdanna. Egaan daawwattoota keenya, sagantaan har'aaf qabannee dhiyaanne kana fakkaata ture. Hanga sagantaa biraatti walitti deebinutti nagaatti tura.